Alhamdulillah, Assalaatu wassalaamu ala Rasuulillah sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah lii sadrii wa yassir lii amrii wahlul uqdatan min lisaanii yafqahuu qawlii. Torbee dabre mata duree maal juu baranne dhiirolaati? Torbee dabre, torbee dabre. Namni isinirraa yaadatu jira? Namni isinirraa yaadatu yoo jiraate mee nu yaadachiisaa, torbee dabre mata duree waan baranne. Rabbi isinii haa laaffisu. Torbeen dabre mata duree maalii baranne? Haya, Khadija. Khadija. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Waa'ee maddii. Waa'ee maddiidha. Maddii baranne. Maddiin bakka meeqa qoodamti jenna? Sadii. Maddiin qooda sadii qabdi jenne. Akkam? Maddiin qubee sadii miti durumaan. Qubeen maddiidhaa meeqa hin jenne? Maddiin Lama. Bakka meeqa qoodamti isiin, aqsaama meeqa qabdi jenne? Qubeen maddiidhaa dhugaadha, sadii argattee jirta, maasha Allah. Aqsaama lama qabdi. Haaya. Lamaan eenyuun naa ibsame nama biraa? Khadijaan maasha Allah deebistee jirti. Haaya, Amziyaa. Amziyaa. Ya Ustaz, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Aywa. Haye. Lamaan. Aqsaamni maddii lama. Maddiin bakka lama qoodamti jettee nu deebiste Khadijaan, bakkee lamaan maalii fi maal jaamti? Farciyyii fi rabciyyiidha. Farciyyii fi maal jetteeni? Farciyyii fi maal jetteen? Hayyee. Ustaaz, asli. Asliyyiidha. Maasha Allah. Tole, gara barumsa keenyaatti achi dabarra. Yoo yeroo qabaadhe booda isin gaafadha insha Allah. Waan takka takka quraana keessatti isin gaafadha, qaamaa fi qalbiin hordofaa. Ahkaamul madd. Maddiin ahkaama qabdi. Ahkaamni maddiidhaa maali? Ta'riiful maddii, maddii beeytaa? Maddiin maali? Lugaa fi isxilaahaadhatti, warra lugaa biratti huwa ziyaada, waa dabaluudhaani, waan ida'amuuni maddii jaanii. Warra isxilaahaa biratti huwa ixaalatu sawti biharfin min huruufi ilmadd, sagalee dheereessuu yookaan sagalee harkisuudha harfiiwwan maddiidhaa arkamuudhaanii jee. Kana barannesa akkasi gabbuunee anwaaca isaa, anwaa'in isaa hoo meeqa, harfii maddiidhaa hoo meeqa waan juu waliin laallee turre torbee dabre jechuu. Insha Allah san keessaa duuba anwaaca maddiidhaa hogguunii fi gabbuunee laalle, lil maddi tis'atu anwaac, maddiidhaaf aynata sagaliitu jira. Wahiya tanqasimu ilaa qismeyni jenne. Maddiin tuni ni qoodamti, qooda lamatti qoodamti jenne. Tokkoffaa asliyyii fi farciyyii, bakka lamaan kana qoodamti. Asliyyii jechuun ta akkami? وهو الذي لا تقوم ذات الحرف إلا به. Asliyyii tajaamtu, maddiin aslii tajaamtu isii zaatti harfiidhaa argamtee dhaabbachuu hin dandeenye yoo isiin jiraatte malee. Walaa yatawaqqafu alaa sababin min hamzin aw sukuunin walaa yumaddu illaa bimiqdaari harakateyn. Ammaas isiidharran dhaabbanne. Sababaan maletti hamzaa yoo argame malee yookaan ammoo sukuunii yoo argame malee kan irran dhaabbanne irran turree jee. Walaa yumaddu illaa bimiqdaari harakatayni. Asliyyii tayyaamtu sun harakataynii ol hin harkifamtu. Wahuwa yashmilu arba'ata muduud. Isiin maddii afurii jee. Almaddu xabi'iyyii, madduun xabi'iyyii jedhamti takka. Taan lammaffaadha maddul badal, maddul badal jedhamti warri asliyyii jalatti lakkaa'amu. Taan maddul ciwad, maddul ciwad jedhamti. Ta afraffaadha maddu silatu sughraa jedhamti. Maddiin afran armatti argamu kuni, afran asitti argamu kuni madduun asliyyii jedhama. Haa isinii galu jechuuf irra deebi'e, torbee dabrellee nama qaraane. Maddiin farciyyii jedhamu. Wahuwa maa kaana bisababin, waan sababaadhaan arkamu ni maddul farciyyii ta'a. Garaagarummaan isinii fi asliyyiin qabdu sababaan argamuudha. Min ijtimaaci harful maddi bihamzin aw sukuun, wali qabamuudhaani argamti fari'iyyii taati, sababaan argamuudhaan jechuudha. Harfii maddiidhaa sadeen keessaa argamuudhaan takka argamuudhaan yookaan hamzaan argamuudhaan yookaan sukuunni argamuudhaani argamtii jee. Wahuwa yashmilu khamsata muduud, isiin ni naannoyti yookaan ammoo ni gabaabbatti, waa shan irratti gabaabbattii jee. Tokkoffaa irratti alwaajibul muttasil, maddul waajibul muttasil jedhamti jee. Qabadhaa maqaalee maddiidhaa kana. Maqaalaa maddiidhaa kana yoo ni fesi qabattan, akkaataa isiin itti madduun xabi'iyyii taatu, akkaataa isiin itti badal taatu, akkaataa isiin itti ciwad taatu, akkaataa isiin itti silatu sughraa taatu isin agarsiisa. Foormulaa isaadhaa guniifin fakkeenya isaa irraa isinii kan Qur'aana keessatti adda baafachuu ni dandeessan. Fatana irraa isinii baasa inshaallah. Maddul waajibul muttasil jedhamtii je farciyyii tajaamtu. Takka maddul jaayizul munfasil. Jaayizul munfasil jedhamtii je maas takka. Haya. ويلحق به مد الصلة الكبرى. لال جائز المنفصل كانت نجاها مد الصلة الكبرى خجام لين نجاها جي سلاسلة الكبرى لين كوبادا ور قدني قد سيديه جون لين نجرا قصوتا أقسام مد داخل جتشو إني جائز المنفصل في صلة الكبرى بكتك اللازم كان صدفة مد اللازم جامتي جي. Afraffaan maddulliin, maddulliin jaamtii jee. Shanaffaan alcaaridu lissukuun, maddul caaridu lissukuun jaamtii jee. Isinii galaami aqsaamni maddiidhaa lama, maddiin qooda lama qabdii, qoonni lamaan yookaan ammoo damee lama qabdiif jalaa. Gubbatti akka maddi gujamtu maqaan tokko keessatti immoo qabiila qabiilaa qabdi jechuudha. Farciyyii fi asliyyii qabdi. Farciyyii tajaamtu wahuwa maa kaana bisababin, isii waan argamu yookaan waan tahe sababaadhaan waan tahe, min ijtimaaci harfi ilmaddi, harfii maddiitiin wali qabamuun taatu, bihamzin aw sukuun, yookaan ammoo hamzaan argamuun taatu yookaan sukuunni argamuun taatu malee isiin farciyyii ta'uu hin dandeessu. Wahuwa yashmilu khamsata muduud, isiin waa shan irratti gabaabbattii jee naannoo itti yookaan hayye. Alwaajibul muttasil, maddul waajibul muttasil tajaamtu ta isiin waajibul muttasil jechuun harakaa hanga ta'e san sanii gad harkisuun dhoorkaadha jechuu waajibul muttasil gusiin jaan. Amma asitti maddul badal, maddu xabi'iyyi, maddul ciwad, maddu silatul sughraa hajaam harakatayni haga namni sekondii takkaa fi cinaa lakkaa'u yookaan ammoo sekondii 2 lakkaa'u tokko jechuudha. Takka, lama hamma jan, takka, takka, lama, baa akka jechuudha, akka haa jechuudha. Fakkeenyaaf abadan, abadaa, abadaa jettan, abadaa, khaalidiina fiihaa abadaa, abadaa, daa daa san dhaabuudha. Harakateenidha jechuun hundi isiitu wanni isiin irratti gad dhaabbattu harakateenii jaamtii jechuu. Jarriin asitti amma isiniif. Ifa godhaa jiru kun jechuu jarriin asitti ibsa isinii kannaa jiru kun jechuu. Maddul farciyyii tajaamtu immoo farciyyiin harakateyniidha oli. Isiin harakateyniidha oli. Harakateyni bira kuttuudha jechuu. Sini galaami harakateyni bira kuttuudha isiin. Maddul waajibul muttasil jaamti takka ta lammaffaa aljaa'izul munfasil isuma galamaas isumarraahi isiidhaan wal sima wal gaxxama jechuudhaafi almaddu silatul kubraa jee itti fide jaa'izul munfasili galche. Gin ammoo jaa'izul munfasilii fi maddu silatul kubraan sila garaagarummaa waa xiqqasho qaba. Gin ammoo harakatee inni irratti harakaa isaatiitti jechuu sorry qadrii dheerina isaatiitti waluma qixa waluma dhufa. Saniif takka godhe. Haa afraffaa sadaffaadha allaazim maddu laazim jedhama. Kaa afraffaa maddulliin jedhama. Alliin jettanii qaraatan alliin darsii saddeettaffaa keessatti ta'u ta'i jettan. Ta'u ta'i achi keessatti lakkaa'u turtan waa'ee liinidha. Liiniin madduun farciyyii keessatti achi lakkaa'amti akkas quba qabaadhaa. Haa kan shanaffaadha maddul caaridu lisukuun maddii yeroo dhaabaadha argamtu jechuudha. Haya eegaa ni fi hagana jenne bira gad dabarra. Bira kunna almaddul asli maddul asli jechuun ta akkami. وهو الذي لا تقوم ذات الحرف maddiidha kan idaanni harfiidhaa dhaabbachuu hin dandeenye illaa bihi yoo isiin argamte malee daanni harfiidhaa harfiin takka dhaabbattee argamuu hin dandeessu yoo isiin hin jiraatin jechuu akka dubbachiiftuuti isiin. Walaa yatawaqqafu alaa sababin min hamzin aw sukuun irra dhaabbattee irra turuun hin jiru hin ta'u jee irrallee hin dhaabbamu yoo sababaa hamzaanii fi yookaan sukuunni argame malee irra dhaabbattee harakateenii ol harkisuun hin danda'amu jee. Walaa yumaddu illaa bimiqdaari harakateeni harakateenii ol harakaa lama ol hin harkifamtu jee. Wa yashmilu arba'ata muduud isiin ni qixxooyti waa afur irratti kaayamtii jee waa afur irratti gabaabbattii jee. Almadduun xabi'ii tokkoffaa madduun xabi'ii jenne huwa maa lam ya'ti qablahu aw ba'dahu hamzun aw sukuunun misl madduun xabi'ii tajaamtu huwa maa lam ya'ti qabla waan isiin dura hin dhufini yookaan ammoo isii boodaan hin dhufini Hamzaan waan isii boodaan hin dhufini. Aw sukuunun yookaa sukuunni isii boodaan hin dhufini. Mithlu qaaluu yaa Muusaa qaaluu yaa Muusaa gotu qaaluu qaa qaa gotus qaaf irratti ni argama luu gotus ni argama yaa Muusaa gotus yaa bakka jiru kanarrattis alif sagiiraa xiqqishaa tokkotu mul'ata. Ni mul'ata achi keessa zuum godhadhaa ilaalaa. Yaa Muusaa alif sagiiraa fakkeenyaaf yaa fathaa alif sagiiraa yaa jettee dubbista. Miim damma waaw sukuun muu yaa muu godhu as keessatti lakkaawamaa jechuudha. Alif sagiiraa waaw Muusaa ugatus alif sagiiraatu argama. As keessa bakka meeqatti argame? Bakka hedduudhatti argame jechuudha. Madduun xabii'iyyii ka jedhamu akkana bifa kanaani dhufa. Yaa Muusaa kana fakkaata insha Allah. Barumsi kun isinitti heddummaatee jira. Yoon isinii gabaabse baay'ee bareeda. Har'aaf asuma dhaabne insha Allah. Darsii itti aantu itti fufnee wanni fi xumurre kana waa'ee maddul asliyyiidha bareeda jee yaada rabbi isin haa laaffisu eeynata maddii adda baafachuun waan takka maddiin bakka lama qoodamti isaanoo asliyyi fi farciyyiidha asliyyiin meeqeef jalaa qabdi Ilmoo meeqa if jalaa qabdi? Kana adda baafadhaa. Maddun xabi'iyyii, maddul badal, ciwad, maddu silatu sughraa. Far'iyyiin ka meeqa if jalaa qabdi? Waajibul muttasil, jaa'izul munfasil wa yalhaqu bihi maddu silatul kubraa. Allaazim, alliin, alcaaridu lisukuun. Kanneenidha. Haga kana qabattanii. Yoo ni fi dhaabbattanu arra baay'ee bareedaadha. Rabbi isin haa laaffisu. Gabraa fi maarreen gabaabduu bareeda jedhani, uleen gabaabduu bareeda jedhani, namarraa fayyadamu Rabbi isin haa taasisu. Allahu subhaanahu wa ta'ala a'lam. Yoon haqa qunname Rabbi irraa, yoon ifin dogongore nafsiyyaaf shayxaana irraahi. Akkasin naa hubachuun isin qabdiin ja'a. Gaafii irraa qabdan gaafadhaa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.